wanta bonni kakuu waaqayyo biyya kana keessa fudhatame kana booda kabajni fulfinni biyya kana irraa sokkeera jedha kitaabni qulqulluun yoo taabota kakuu waaqayyo hin qabne kabaja hin qabne jechuudha yoo taabota kakuu waaqayyo jibbine ulfina hin qabne jechuudha ulfinni keenya yoo taabota isaa kabajnedha hin kabajju moo hin kabajjan hin qaanoftu taabota kakuu waaqayyo kabaju nu warri qaanoftan harka keessan ol baasan hin qaanaane hin qaanoftu hin qaanofnu kitaaba qulqulluu irra waan jiruuf ani hin qaana'u sin qaanoftan isinis hin qaanoftu hin qaana'u jechuudha kanaatiin booda amma maal godhan seetan filisxeemonni dhuguma amma taabonni kun humna qabaayi jedhan taabonni kun maal qabaadhan humna hin qabudhanii isaan immoo waaqa tolfatanii dhaabaniitti sagadu nuti waaqa dhaabanii tolchaniitti sagadan hin qabnu taabonni waaqa jenneerra taabota nu uume jenneerra taabonni mallattoo waaqayyo nu gidduu jiraachuu isaati sagalee fi ulfina waaqayyootu irra jira jenne malee waaqa hin jenne waaqa nu baatu waaqa mataatti baatamu hin qabnu taabota kakuu waaqayyo ulfina waaqayyoof qabnu malee waan isaanii taabota waan isaanii mikaala waan isaanii gabreelidha waaqni keenya inni lafaan samii uume gooftaa tokko Iyesuus Kiristoos qofa sana booda amma dhuguma taabonni humna qaba meekottaa ol seensisnee waaqa daagonii jedhamu kana bira keenyaa jedhan taabota kakuu waaqayyo lafa kaan daagonii ol baasanii keenyaan taabonni kakuu waaqayyo daagonii achirraa gadi ha'eetu adda isaatiin lafatti gombifamee argame jedha galanni ulfinni waaqayyoof haa ta'u taabonni kakuu waaqayyo isa tolfamaa kuffisuudha malee tolfamaa miti kana booda ammas dhaaban ol fuudhanii yeroo lammaffaadhaaf ammas daagonii isaanii kufee caccabe yeroo sadaffaadhaafis hin bade kana booda maal jedhan seetanii warri biyya sanaa taabota kakuu waaqayyo ulfina dhoowwineerra waan taabota isaa ulfina dhoowwineef harki waaqayyo irratti ulfaateera maaloo taabota kakuu waaqayyo gara miidhan ulfina dhoowwinee waaqayyo nu adabeeradha waaqayyo yeroo isaan taabota ulfina dhoowwatan dhukkuba hin beekamneen isaan rukute hundumti isaaniiyyuu dhukkubsataa ta'ani dhibeedhuma haaraatu biyya sana keessatti dhaga'ama dhukkubichis qoricha hin qabudha arras uummata waaqayyo guyyaadhuma guyyaan dhibee haaraa dhageenya namni taabota kakuu waaqayyoof ulfina laatu ergamaa waaqayyo hin kabaju waaqa hin kabaju namni guyyaa waaqayyoof ulfina laatu guyyaadhuma guyyaan du'a garmalee dhageenya guyyaadhuma guyyaan dhibee qoricha hin qabne dhageenya guyyaadhuma guyyaan oduu gaddaa dhageenya mee waaqayyo kana nurraa fageessu mee waaqayyo gara keenyatti akka deebi'u gara isaatti deebi'a mee qalbii keessan jijjiirradhaa mee ergamoota waaqayyo kabaja isaaniif malu kennaafi waaqayyoon waaqeffadhaa ulfina isaaf laadhaa sanaatiin booda taabonni kakuu waaqayyo daagonii caccabsitee kabajaan gara Israa'elitti deebite jedha galanni ulfinni waaqayyoof haa ta'u kanaaf nutis taabota kakuu waaqayyo hin kabajnaa mul'ata Yohaannis boqonnaa 11:19 irraa yeroo dubbisnu manni qulqullummaan samii keessaa hin baname taabonni kakuu waaqayyo samii keessatti argame jedha galanni waaqayyoof haa ta'u mee amma dhugaa taabonni kakuu waaqayyo eessatti argame isiniin jedhe samii keessatti mee nafaana jedha taabonni kakuu waaqayyo jedha manni qulqullummaa waaqayyo inni samii irraa hin baname taabonni isaas achi keessatti mul'ate eessatti mul'ate samii mana eenyutti mana waaqayyo amma taabota kakuu waaqayyo namoonni jibban namoonni hin jaalanne jiru moo hin jiran taabonni kakuu waaqayyo garuu eessa jira samii mana waaqayyo keessa jira moo hin jiru amma gaafa taabota kakuu waaqayyo jibbitanii mana waaqayyo dhaaltan kana gaafsana waaqayyoon baasi asis jechuu dandeessuure hin danda'ama waaqayyoon ajajuun hin danda'ama kanaaf taabota kakuu waaqayyoon jibbina warri jibbitanitti araarama wangeela Luqaas boqonnaa 1:19 irratti ani Gabri'eeliin ergamaan waaqayyo fuula waaqayyo kana dhaabadhuudha jedha fuula eenyu namoonni ergamaa waaqayyo jibban jiru moo hin jirani kanaaf gaafa duutan mootummaa waaqayyo dhaaltanii waaqayyo fuuldura kan dhaabanni Gabri'eeliin achi jira deemi Gabri'eel asiin jettuuni gaafsan hin dandeessu waaqayyo ajajuu kanaaf ergamaa waaqayyootiin araarama faaruu Daawit 45:9 irraa kaanee gaafa dubbisnu dubroo maaram mirga waaqayyo dhaabatti jedha
mirgeenyu dhaabatti namoonni dubroo maaraam arrabsan jiru moo hin jiran? Ishii gaafa mootummaa Waaqayyoo dhaaltan mirga Waaqayyoo dhaabannaa jettuun jirtu moo hin jettan? Namni wal lolu mana tokko keessa jiraata. Kanaaf amma dubroo maaraam mirga Waaqayyoo dhaabatti warri ishiidhaan wal loltan bayya si mirga Waaqayyoo dhaabata deemee asii jechuu ni dandeessu. Waaqayyoon immoo maaramii asii ofiinutu dhaabata jechuu dandeessu. Kanaaf mee maaramiidhaanis araaramaa isiniin jedha. Waaqayyoon hunduma keenya biyya nagaan waa taasisu. Egaa guyyaa kana obboleessi keenya guyyaa kana kan boqotan ilmi namaa boqochuun fedha Waaqayyootudha. Ammuma fedhallee yoo ta'e namni guyyaa Waaqayyoo isaaf mure hin oolu. Egaa gaafa buune gaafa boqonne garuu Waaqayyoo gaarii nu gaafata jaalalaan jiraatte beela baastee dheebotaa dheebuu baastee jedha. Obboleessi keenya eegga boqotee bubbuleera awwaalli isaa garuu har'a ta'ee jedha. Tarii namni kun ergamaa Waaqayyoo qulqulluu Gabri'eel jaalatataa kanaaf Waaqayyoon boqonnaa isaa guyyaa har'aa taasiseera. Dhugaa dhaduutti namoota baay'ee akkanatti kabajaaf ulfina hin arganne kan isaa garuu taabota kakuu Waaqayyoo wajjin naanna'ee ulfina argateera. Namni silaa du'u boqochuun hin hafu kan akkanaa kun immoo ulfinadha. Waaqayyo isa waameera. Waamicha Waaqayyooti. Waamicha eenyuuti? Waamicha Waaqayyooti. Amma jirtanitti garuu waan gaarii hojjedhaa. Wangeela Luqaas boqonnaa 23 lakkoofsa 28 irraa kaanee yoo dubbisne anaaf hin boo'inaa jedha Waaqayyo. Anaaf maal hin ta'inaa? Hin boo'inaa jedha. Maaliif? Sabni gaafa Waaqayyo fannifamee isaaf bu'an anaaf hin boo'inaa. Yeroon ani jiraatu yeroon addunyaa kanarra jiraatutu ammanadha. Yeroon obboleessi keenya jiraatu ammana. Guyyaa Waaqayyo isaaf mure. Kanaaf hin boo'inaa hin gaddinaa. Jabaadhaa. Waaqayyo isin haa jabeessu. Kanaaf isin haa eebbisu. Gaddi akkanaa isin hin argin. Manni keessan maatiin keessan nagaa ta'u. Sinaaf gaafa namni boqote kanuma afetti obsu waan ta'eef obsaa. Dhugaadhumatti asitti yookaan dabirii kanatti namni amma kanaa ba'ee taabonni ba'ee naanna'ee eenyutu awwaalamuu jettan obboleessa keenyadha. Kun eebba guddaadha. Waaqayyo immoo mootummaa isaa keessatti isaa simatu. Waaqayyo lubbuu isaaf boqonnaa haa kennu. Maatii isaaf immoo jajjabina isaaniif haa kennu. Isinitti hin dhaga'amina. Hin boo'inaa hin gaddinaa. Duuti har'a obboleessa keenyaan miti kan eegale namoonni baay'een du'anii darbaniiru. Mee akaakayyuu keessan amma meeqaatti lakkooftu? Amma 5, amma 6, amma 7 lakkooftu moo lakkooftan? Akaakayyuu keessan isa arfa.